Tashoma nagaan siif haa ta'u deebite. Deebe. Hin jedhe. Yesuus Kiristoos suutan jira amma. Yesuus Kiristoos nama moo waaqa? Asis isi dubbisa. No, nama moo waaqaan sin jedhe. Daga yakkana jedhe. Akkas jedhan jenne bara amma si gaafadha. Gaafii gurbaa gaafadhe san irratti hundooneti. Inni waaqa jedhe Yesuus nama jettamoo waaqa jettaati. Bisa sini sure. Na ibsin jenne bara. Okay, boqonnuma tana anu dubbise ilma isa waaqarraa gadi bineelomtu gara waaqayyotti hin baane dhuguma soba. Ilma namaa jechuun maqaa Kiristoos yeroo biyya lafaa irra deddeebi'aa ture ittiin of waamu. Sabaala wanti bara dictionary ibsa abboo waan caafame si gaafadhen ilma namaa isa waaqarraa dhugaadha. Ilma namaa waaq okay waaqaatu waaqarraa gabbu'e moo namaatu waaqarraa gabbu'e? Waaqaatu gubbaarraa gadi bu'e. Hin jedhu fide akkas waaqaatu bakka gabbu'e kan jedhu naafidi bakka. Foon namaa uffate. Foon namaa uffatu waaqaatu waaqarraa gabbu'e kan jedhu fidi ani namaatu waaqarraa gabbu'e ilma namaa jedha fidi ati waaqarraa namaatu waaqaatu gabbu'e kan jedhu. Sagalee waaqaatitu foon namaa uffatee gadi bu'e. Kana sin gaafanne gurba ani kallattiidhaan ilma namaa waaqarraa gabbu'e jedha ati waaqayyo waaqarraa gabbu'e kan jedhu fidi tashoome. Ilma namaa jechuun maqaa Kiristoos yeroo biyya lafaa irra ture ittiin of waamu. Akkana sin gaafanne waan sana waan jedhe afaan Oromooti. Ani waan jedhe ilma namaa ilmi namaa kan waaqarraa gabbu'e kun eenyu? Kiristoos ilma namaati moo waaqa? Ilma namaati. Goobas ilma namaati jedhame Yesuus. Acabcoo akkana. Afaan Oromoo harka bichaa ho'i. Biyyi lafaa namni dhibbi jaan kun silaa siidee irra abiyyuu foon qaratti hin dhaawan siidaawan harkatuma. Okay. Waan siin galle jira be. Amma walii galle amma fuura keetiin nagaan na gammachiifte. Deebii normaalii waan wangeela jiru walii galla amma waan si gaafa Yesuus waaqa ni qaba moo hin qabu akka wangeelaatetti? Yesuus waaqa hin qabu. Ni qaba moo hin qabu? Hin qabu. Ninka waaqaan qaba yoo jedhe ni fudhattamu fudhattu siifin kanna. Abbaayee dhabe. Hin jedhu akkas ani na dhaggeeffadhu duraan si gaafadhe ati Yesuus waaqaan qabu naan jette Yesuus ani waaqaan qaba kan jedhu yoon sii kenne ni fudhattamu fudhattu. Ni fudhadha baas. Goobas wangeela si bira ni jira wangeela si baas. Wangeela Abu Mu'aazin morma malee wangeela ni morma. Boqonnaa 27 baas wangeela Yohaanis boqonnaa 27. Dhaggeeffadhu. Abu Mu'aazin morma malee ani wangeela ni morma. Dhaggeeffadhu. Eeywa yoo ati fudhatte ani Abu Mu'aazin miti. Ani islaamummaa fudhanne. Ani islaamummaa eenyu si barbaadaaf deemsoo keeta fudhadhu qabadhu ofeete maal goota islaamummaa gaafa islaamummaa kiristaanummaa fuumaan goone gaafa islaama keessa jirtu waa takka hin gooneef maal goota islaama dhuftee hin barbaannu. Maaliif goone si jaanjessaa jira miidha si qabee. Okay amma dhaggeeffadhu wangeela Yohaanis boqonnaa 27 banadhu atis Ingilishi feetu Amaariffaan feetu afaan feete. Okay. Kanuma dubbisaa baadhi. Sumaan dubbisiisa waan jiru arrabni goolii galchine galgala kana maqaa isaatiin. Takkatti illee goolii galchiteen beektaa gaddaa. Kuno amma galche nama ilma namaatiin aan jette Yesuusii bira kooti takkittuma sanuu qabadde. Maal rakkoo qaba maarree ilma namaati. Hayyee amma dubbise yoo ol fuudhi sagalee. Namummaan Kiristoosii beekumaa. Dubbisika. Rakkoon qabu. Natu dubbisaa? Si dubbisa. Yesuus immoo ana hin qabin. An amma iyyuu gara abbaatti ol hin baane. Tole. Gara obboloota keetii dhaqii. Hin jedhu akkas gara obboloota keetii dhaqi hin jedhu obboloota kootii jedhu. Gara obboloota koo dhaqii. An gara abbaa koottii fi gara abbaa keessaniitti gara waaqayyoo kootii fi waaqayyoo keessaniitti. Gara eenyu kootii fi? Waaqayyoo kootii fi waaqayyoo keessaniitti onnaan ba'a. Gara waaqayyoo eenyu? Waaqayyoo isaallee haa ta'u rakkoon hin jiru. Yesuus Waaqni shakku waan akkasii kana. Hold on. Gurra harkisiin. Hold on. Okay. Thank you so much. Yesuus waaqan qabu naan hin jenneeti. Dhaga'i ka. Hay hin dhaga'u. Yesuus waaqan qabu naan hin jenne amma daqiiqaa tokko dura. Maal jedhare ammas? Ustaad Arrafee moo eenyu rafu jira sa? La ni jira. Tokko qorreessu jira. Oh okay. Dhiifama ayyaa haa kadhatanuma. Gara waaqayyoo kootii fi gara waaqayyoo Yesuus waaqani qabu moo hin qabu? Namummaa Yesuusii namni namanne amma akka. Nama siin gaafan. Yesuus waaqayyoo koo jechuun maal jechuu?
Abbaa koo jechuun. Abbaa koo jechuun hoo maal jechuu? Abbaa isaati ka abbaan isaa. Abbaan isaa san eenyu? Abbaan isaa moo? Abbaan isaa Aabi yookaan immoo Waaqa. Waaqa isaatiimi? Waaqa qaba akkasi goobas. Namummaan Kiristoosii dhaga'a. Namummaan Kiristoosii Waaqa qaba. Naa deebiste. Thank you. Waaqa isaatiin aan jette. Waaqa qaba. Hin qabu naa maaf nakki jibda duuba. Maal nakki jibda? Waaqa hin qabu naan hin jenne Yesuusaati. Hin qabu naan hin jenne Yesuus Waaqa. Dhaga'a. Abeet. Hayyee. Ishi dhaga'a. As gabbaanya. Mura keessa baay'ee. Niin gammadee dhugaa guu dubbatte. Waan dhudhu sadi fixee waa dhugimee xiqqoosi. Hin jirtu fixe. Bishaan waan dhugdan jedheen soodaadha. Farshoo miti. Kaati dhudhu san hin dhunne warri jala kanaa farshoo dhuge jedhee na arrabsu. Nama shaayii bunaa iyyuu hin dhunne. Hin dhugda maqaa isaatiin. Inshallah. Hin qalladin hin dhaga'a dubbiin amantii qaldiin miti. Okay, amma tokko Yesuus nama ta'uu naa ragaa baate, Waaqa akka qabu ragaa naa baate, Waaqni kan kee Yesuus immoo Waaqa Yesuus sani. Caqaskaa bannaa. Ayya ishee. Yesuus nama ta'uu ragaa sii baheera. Yesuus Waaqa ta'uu ragaa sii baheera. Caqas. No, Waaqa ta'uu no. Waaqa qabaachuu. Na dhageeffadhu kan bannaati. Maa akkana jarjara. No, maannatti hin dabalin kai. Yesuus nama ta'uu ragaa naa baate. Dhageeffadhu ka. Yesuus nama ta'uu ragaa naa baate. Yesuus Waaqa qabaachuu ragaa naa baate lamaan kana. Dhugaa miti akkasiimi. Yesuus Waaqa ta'ullee ragaa sii baha. Rabbi ta'uu. No, boodarra naa fidda. Hin ta'u ka. Eega Waaqa qabaate Waaqa ta'uu hin danda'u. Waaqni Waaqa hin qabu. Mee dikkoo mana dhageeffadhu. Ittiin dabalin ka waan hin jedhin waan ragaa waliin dubbisu. Ittiin dabalu na dhageeffadhu ka. Ishi tokkoffaa maal ragaa baate? Takkatti maayikii qabadhu. No, it's okay sin jeego. Tokkoffaa maal ragaa baane walii baane. Maa akkana wallaalaa kan qaata. Ambar waan ati jette hunda sii jala jedheera. Waan kana deebistaafin si ol galchee barani. Duraanin siree deebisee bara akka barbaadu. Okay, tokkoffaa akkasuma akka wangeelaatti naa deebiste. Akkuma wangeela jiru naa deebiste. Nama takkitti maayikii qabadhu mee daqiiqaa tokko bichaa. Tokkoffaa maal dhugaa naa baate tokkoffaa naa deebise yerra deebi'e uummanni aadaa. Araan gowwoomna bumoo asii nama guddaadha mee maayikii qabadhu. Gowwoome sirraa barachaa jira. Tokkoffaa maal ragaa baate? Tokkoffaa maal ragaa naa baate? Nama ta'uu ragaa sii baheera. Abeet nagaa naa baate dhuga matoo ba matoo. Thank you. Lammaffaa maal ragaa naa baate? Maal ragaa sii baheera lammaffaan Waaqa ta'uu. No, Waaqayyo qabaachuu itti deebina jee akka Waaqa qabu. Waaqni qabu moo qabu Yesuus itti deebina egaa ragaan bahin itti deebina. Yesuus Kiristoos Waaqayyo kootii fi Waaqayyo keessan jedheemi? Waaqni qabu moo qabu? Barreeffamni kun barreeffamee akkatti manna dhageeffatu kaashii hin qaba. Nama asirra geeffadasa waan maa diddati Waaqayyo konkoo eenyu jechuu jira Waaqayyo koo. Namichi kun maal godhanii? Nama cadhi meeqoma takkatti dhagsii gurri kan kee sooftiitti sun. Yoo sobduu yoo itti dabaltuun hin barbaanne bar nama mucaallee jeetti. Takkallee ittiin dabaluu itti dabalaallee hin jiru. Okay, Yesuus akka jedhu. Dubbiin kitaaba qulqulluu rabbarraa dogongora takkas hin qabu. Wanni amma asitti jedhame namummaan Yesuusii waaqummaan Yesuusii inni dogongora takkas hin qabu. Waan irraa sodaannus hin qabnu waan irraa saalfannus hin qabnu. Okay, eegan sodaanne Yesuus Waaqayyo koo jedhaami. Jedheemi na dhageeffadhu kaasiif ibsa. Maal naa ibsita waan jedhe maal ibsita? Way afaan Oromoo naa ibsita niin wallaalee jecha san jedhe Waaqayyo koo jechuun Waaqaan qaba jechuun Waaqayyo kiyya. Maal naa ibsita? Namummaa isaa isa fooniif lafarra ture sanii Waaqayyo kiyya jechaa jiran sirrii. Okay, hayyoo goba. Namummaa Maariyaam irraa isa fudhate. Foon Maariyaamii keessaa namummaa fudhateera be Yesuus. Dhaggeeffatu namni sibiila fudhate hin jiru. Yesuus Kiristoos gaafa biyya lafarra jiru Waaqni qabu moo qabu? Namummaan inni Yesuus uffate sun Waaqa qabu. Gurba afaan Oromoo kana if keessaa foormaatii biliitii yoo kasi galtu ta'e namummaan inni uffate sun Waaqa qabu. Wallahi takka namnummaan biyya lafarraa kiristaanni naggalchu hin jiru hin dhalatullee waan sin jedhe dhaggeeffadhu. Siif galuu baatullee gilsii dhabu. Tashoo. Kitaabni qulqulluun bakka takkatti illee dogongora qabu. Tashoome. Yesuus Kiristoos biyya lafarra gaafa jiru Waaqni qabamoo hin qabu. Namummaan Yesuus Kiristoos Waaqa ni qabu. Sagurbaan afaan okay namummaa isaatiin Waaqni qabu moo hin qabu? Namummaa inni Maariyaam irraa akka kennaa fudhatee dhalate sun. Samaal aboo maal haasa'u jiru gurbaan Yesuus Kiristoos na dhageeffadhu. Yesuus Kiristoos kan waggaa 30 fi maal biyya lafarra jiraate kun Waaqayyo Waaqa ni qabu moo hin qabu?
Okay, irraan si namummaan deebi'ama. Kiristoosii waaqa ni qaba. Akkasiin hin jenne akkasiin namummaa wanni jedhamu jiru kiyya nama dhibba jaafi Namummaa soddomi akka shan na dhaggeeffadhu afaan oromootu hin beektu namummaa akkamiin dhibba jaafi soddomi shanii jiran jira namaa jira jedhan malee namummaa wanni jedhamu hin jiru ati tashoomeen namummaa mee na dhaggeeffadhu ayyee waan si gaafadha namummaa wanni jedhamu akkasitti hin jedhamu Wama barbaadde gaafata tasgabbaay. mee na dhaggeeffadhu ka takki tanaan deebisi siin gabbuusa waan siin jedhe Nambuusin maana buusi. yoo deebiste siin buusu yoo deebisin siin gabbuusa takki Akka ati tanaan barbaaddu si deebisaa jirabe. carraa kan Ani keelaaladhu carraa na dhaggeeffadhu gurraan addam Si malee ka dhaggeeffachaa hin jirre anaa. dhaggeeffadhu gurra lachootiin waan jedhe Yesuus Kiristoos biyya lafaarra waggaa 30 fi maal jiraate biyya lafaarratti waaqa waaqessu waaqa ni qabamoo hin qabu. Yesuus Kiristoos akkamiin dhalateen? Dhalotaatu akka ati ta'e Nambuusin qoy dhageef. akka ati ta'e dhalte dhalte akkasii Maariyaam dhalte. Ni jedhu macaafichi yoo amma fakkeenyaaf yoo dhugan jedha maleeti dhaqii dhugii jedhu ati immoo dhaqii dhugii jette. Sorry, ishi. Yoo dhugde sin miidhu miti? Waa'ee miidhuu ammati macaafa naa hiikaa jirtamoo na barsiisaa jirtamoo kaayyoon kee maal ture? Hiikaa tokko illee hin barbaachisu, barsiisa illee hin barbaachisu. Hiikuu hiikameera, barsiisnis barsiifameera. Ati waan nama ajjeesu yoo dhugde si miidhamoo hin miidhu? Akkama beektaa ammati waan ati qoruu barbaadde si miidhuu otoo hin taane waan ati ofii kee dhaggeeffadhu sitti hima. Waan ati ofii kee utuu beektuu goote qoy dhaggeeffadhu nan dhaggeeffadhu takka na dhaggeeffadhuti. Waan ati utuu beektuu goote beekama fakkeenyaaf waan ati utuu beektuu goote ofuma keetti miidhamta. Dingata garuu waan sirratti ta'u dingata jechuudha. Seexannis haa ta'u namnis haa ta'u waan sirratti qophaa'e garuu Waaqayyoo akka si fayyisuttidha macaafni sun kan dubbatu homaa tokko akka hin taanedha kan dubbatu Yesuus fayyisaa akka ta'e dubbata malee haqiitii dhugii dingata kan jedhu. Kun koo yoo jedhame koo yoo jedha yoo dhugan jedha malee haqiitii dhugin jedha. Dingata kan jedha sanan jiru. Dingata maal eegdata amma macaafa sana hiikuuf siin galu siif amma kallattiidhaan sitti immoo nu hubattu. Kanaafuu ani siniiku ati siniikin ani siniiku niikin ati yoo dhugde wanni nama ajjeesu yoo dhugde si miidhamoo si miidhu. Dingata yoo dhuge waan ittiin beekinirra waa qonna eega. Ofii kiyyamoo ittiin dabalin. Yesuus gaafa dubbatu gaafa seexanaan qorame Yesuus dhaqiiti Yesuus gaafa seexanaan qorame akka jedhee deebisee fi seexanaan. Gaaffii seexanaati atama gaaffii natti gaafataa jirtu gaaffii seexanni Yesuusin gaafate yeroo baay'ee macaafatti hin dabalin. Maalan dabalare? Waan ansi gaafadhe yoo dhugan hin miidhu jedhaami. In oolcha Yesuus in oolcha. Okay, ati amma waan nama ajjeesu yoo dhugde si miidhamoo si miidhu. Waan dingata seexanni qopheessa yoo ta'e namni qopheessa yoo ta'e hin miidhu. Dingata ittiin dabalin macaafatti hin dabalin. Hin dabalin macaafatti. Dabaluu dhiis. Irraan ittiin illee dabalin irraallee hin hir'isin. Warri irraa hir'isan mootummaa Waaqayyoo keessatti irraa hin hir'ifama. Dhiisuu irraa hin hir'isinii ittis hin dabalin. Wangeela Maatiyus boqonnaa 4 baafadhuti deebii kan sii ta'u. Wangeela Maatiyus boqonnaa 4 baafadhu. Asirra dhaabadhu deebis. Baafadhu kaa. Maali hiika qaba dubbiin hiika qaba akkoo siif hin galu waan ta'eef Wangeela Maatiyus boqonnaa 4 baafadhuti. Ati yoo dhugde waan nama ajjeesu yoo dhugde si miidhamoo si miidhu. Maaliifan dhugaree? Sammuu maaliif naa kenname maa? Waan macaafa keessatti hunduma isaatii akkasidha. Qoy waan macaafa keessatti barreeffame hunduma isaatii gochuu qabda. Amma fakkeenyaaf iddootti utuu hiika saambariin akkas godhaa jedhee dhattee tiksii ishee duwwaa keessaa fudhattee dhaqxee gootaati. Jalqaba maaliif akka barreeffame? Akkamitti akka barreeffame? Erga laaltee booddee hiika tiksiidhaan hiikkatta malee iddoo kan biraatti Yesuus deebii kanaaf kenne Waaqayyoon waaqa kee garmalee hin eeggatiin kan jedhu barreeffameera. Maatiyus boqonnaa 4 barreeffadhuuti. Dubbachuu qofa nama nama nageessu ati sa? Ela dhaqiitii dhugii kan jedhu bichaa baasetti. Isa kana yoo kan qubee afaan Oromoo hin ta'e yoo ta'e deebii bara. Asirratti haasawi. Yoo dhugan isaan hin ajjeesu jedhaami isaan hin miidhu jedhaami. Waan nama ajjeesu yoo dhugan isaan hin miidhu jedhaami.
yoon maaliif itti dabalamee naa hikimee afaan Oromoo beektaa yoo jedhamini Okay, yoo dhugde ati si miidha moo si miidhu? yoo dhugan jedha malee dhugii sin oolchaan jedhu sin miidhuun jedhu yoo jedha mata sirriitti dubbifadhas. Ati yoo dhugde si miidha moo si miidhu? Sii galuu hin danda'u ati mana hin hubattu waan jedhaa jirtutti dubbachuu gaafachuu irraa kan hafe dhaqiitii macaafa wangeela Maatiyos boqonnaa 4 baafadhuun siin jedhame. Dhiisi yoo dhugan nama isaan hin miidhudha. Yoo dhugde si miidha moo si miidhu ati? Yoo dhugde maaliif adhu gareen dhugu kaan maaliif adhu gareen dhugu ani yoon dhugee yoon akka dingataa dhuge waaqoon na oolcha yoon akka aggaataamii waan dingata waan na miidhuuf qophaa irraa waaqoon na oolcha. Qoy. Ani immoo beekee dhaqee waaqayyoon qoruudhaaf immoo wanti godhamu yoo dhugan. Kanaafuu yoo dhugde si miidhu taanaan dhugdee nu garsiisu. Yookaan amma waan macaafarra jiru hunda gootaa waan macaafarra jiru hunda gootu taanaan maal godhuuf macaafa koo xixiqqee baattee deemtare? Hunde warri anatti amanan biratti milikkitoonni kun hin argamu. Warra anatti amanan kun maqaa kootiin hafuurota hamaa hin baasu. Afaanota haaraadhaan isin dubbatu. Bofa yoo qaban yookiis waan nama ajjeesu yoo dhugan isaan hin miidhuu jedha. Kat gootee macaafan dhugoomsita yoo taate dhugdee nu garsiisu. Hunde maalee wacasa? Sanuu Prophet ofiin jedha bar. Prophet Abdi. Yeey. Abdi. Woy Abdi. Hey. Woy akkam. Nagaadha atillee si waamnee si dadhabnee amma osumii marsi dabbaadhaan dubbatte. Deemee ture rakkoon qabu. Bilbila bukkeedhaa gatiin deemee tureef amma dhufeen jira. Nagaan isiniif haa baay'atu akkam jirtu. Ameen nagaadha alhamdulillah. Akkamiree chaalenjii kana siifis dhiyeessinu? Rakkoon qabu chaalenjii sana irratti haasa'uu nan danda'a waaqayyo yoo jedhe. Okay, amante moo namanne ati? Maalan amana? Yesuusitti amante moo naman? Yesuusitti amaneera. Okay, Yesuusitti amanteetta. Eshi, milikitaa warra amanan biratti mul'atu jira. Inni maqaa isaatiin hafuura hamaa baasta? Eeyyee. Okay, hafuura hamaa baasta. Hafuura hamaa nama keessa jiruuf hin jirre akkamitti adda beestee baata? Okay. Yaada kana garuu otoo haasaatti hin galiin Abdii na of kolchisin jecha. Akka nama guddaa tokkotti nama wal hubachuu dandeenya yoo ta'e yaada wal hubachuu danda'u yoo haasofna ta'e itti gallee haasofna yoo garuu muggutiif ta'e asumarratti yoo naabinatti gatii toluuf baay'ee akkanatti haaraa haasoftu. Kamuu kanan chaalenjii godha. Nama anamaneera jedhu chaalenjii si gochaa jira nama. Chaalenjii si gochaa jira. Amanuu namoonni chaalenjii si gochaa jira. Piris na dhaggeeffadhu kaan amma sawwaca keessana kanan jibbee jiru. Ati nama hafuurri hamaan keessa jiru akkamitti? Na dhaggeeffadhu piris na dhaggeeffadhu yaadan kaasaa jiru dura na dhaggeeffadhu ka'ii yaada keetti hin dabarta chaalenjii kenna fudhatu. Yaada dhiis. Yaada nuun kennin dhiis. Itti fufi amma gaafuma deebise. Amma gaa wociiniiti gaaffii kee gaafadhuuti cal jedhii taa'ii iddoo siif hin galletti dhumarratti erga na fichisiistee haasofta. Toolee naan gaafata. Nama hafuurri hamaan yeroo hafuura hamaa keessaa baasuuf nama hafuurri hamaan keessa jiru akkamitti beekta? Kuni kan hubatamuu danda'u humna hafuura qulqulluutiin malee ija foonii fi miira fooniin argamuu hin danda'u. Kanaaf ija hojii hafuuraa mul'ata. Okay, ati hafuura qulqulluu san qabdaa? Eeyyee, hafuura qulqulluu namni qabu Yesuus Kiristoosiin nama qabu qofadha. Galatoomi. Ani hafuura hamaa san qaba moo hin qabu? Ati moo? Ati hafuura hamaa sana ni qabda. Na keessaa baasi amma ayyee. Isaan namni maqaa Yesuusiin hafuura hamaa baasu na keessaa baasi. Hafuura hamaa ati akkatti jennu hiikagaa egaa erga wangeela narraa baasee wangeela sittani. Gabaabsi narraa baase hafuuricha. Ati kutaa tokko barattee daaqomeen gaaffii ati amma miiratti nama galchita baay'ee. Hafuuricha narraa baasi kunoo. Baasi narraa baasi. Tole sirraan baasa na dhaggeeffadhu akkatti sirraa baasu. Itti fufi narraa baasi amma utuun si dhaga'u narraa baasi. Utuun manni kun dhaggeeffatu narraa baasi hafuura hamaas. Hafuurri sirra jiru hafuura fooniiti waan ta'eef hafuurri foonii Yesuus simiidhaan hin bahu hubachiisuudhaan ba'a piliis na hubadhu.
Yesuus amma jette sana hafuura hamaa irraa baasi yoo amanteeraatti. Hafuura hamaa ni qabdan. Na dhaggeeffadhu. Hafuurri qulqulluu yoo sitti gale malee hafuura hamaan iddoo hin gadhiisu. Okay, hin dandeessu jechuudha waan gaarii. Ay harka isaa ol kaasee gooftaa Yesuus Kiristoosiin gooftaa lubbuu isaa godhee fudhatu kanaa booda seexanni keessaa ba'a. Bakki camlaaqaa kana gabbuusaa Eeyyee fakkaata hafuura qulqulluu yoo fudhatee dhaqa. Eshi amma waliigalatti hafuura hamaa sanarraa baasuu dandeessa moo narraa baasuu hin dandeessu? Amma bilis atamma dhugaama isaa dubbachuuf gaaffii tokko sin gaafa. Siruma isaa wacuu malee deebii yaada sirrii nama wajjin haasa'uu hin dandeessu ati. Hafuurota hamaa hin baasu jedheen hafuurri hamaan si keessa jira naan jette narraa baasii na agarsiisi. Ela miira anaafati keessa jirru keessaatiin hojii namummaa anaafati wal muggutii goonuu kanaatiin hafuura hamaa baasu hafuura hamaa maal gochuu hin dandeenyu. Erga Yesuus Kiristoosiin battala fudhattu gooftaa fayyinaa kee goote gaafati fudhattudha. Yesuus Kiristoosii yerooti fudhattee kaatu hafuura qulqulluu fudhatta. Hafuura qulqulluun immoo hafuura hamaa sana gatii injifatuuf. Egaa wanta akkasii gaafadha. Yesuus Kiristoos hafuura hamaa baasee moo hin baafne? Baaseera. Eessatti Yesuus Kiristoos ana fudhadhu jedhee ka'ee eessaa baase? Harka kee ol fuudhi jedhee nama kamiin harka ol fuusisee ka'ee hafuura hamaarraa baase? Kaayyoon kee muggutuudha moota nama barbaachisa. Muggutuu miti. Waan siin jedhe Yesuus Kiristoos. Namoota isa barbaachisu kanarraa hafuura hamaa baase. Hin banatiin. Gurbaan hin banatiin. Callis. Kan banatan dogoggora keetirraa si deebisuudhaaf fannachuu. Ayyee hin banatu tanan immoo achi ol banadhu achi jedha sana taa'itii ol banadhu hin dhaga'ama. Waan siin jedhe Yesuus Kiristoos eenyuun harka kee ol qabii anatti amani jedhee ka'ee hafuura hamaarraa baase. Ilaale obboleessa koo isaan isa barbaacha dhufan miti ofiima isaaniiyyuu. Barbaachan dhufne deemaa karaa deemaallee irraa baaseera Yesuus. Ilaa dhaggeeffadhu sitti himaan ma hiika isaa waa'ee hafuura hamaa baasa. Yesuus nama kamiin barbaadda taana filis na dhaggeeffadhu. Hafuura waa'ee macaafa qulqulluu na qoruu barbaadda yoo ta'e macaafi qulqulluun hafuuraan malee nu batamu siinan jedhe. Atamma jecha isaa achirraa fuutee macaafi qulqulluun tiyoorii waan ta'e wayii miti beektaa waan hafuura qulqulluudhaan barreeffameef hafuura qulqulluu qofaanii kama. Walaloosa biyya lafaa miti yookaan immoo kitaaba taraa wayii miti beektaa macaafi qulqulluun akkasittiin miira foonii hubachuu hin danda'amu kun immoo hafuura qulqulluudhaan hubatama hafuura qulqulluudhaan barreeffame ishee. Okay, kanaafuu atamma hafuura hamaa sanarraa baasuu hin dandeessa moo hin dandeessu? Hafuura qulqulluu gatii ati hin qabaatiniif yoomiyyuu taanaan macaafa hubachuu hin dandeessu macaafa qoruus hin dandeessu quraana irraa haasa'ate kan kenne. Okay, hin dandeessu. Tole isa lammaffaa si gaafadha. Ishi. Afaanota haaraadhaanis hin dubbatu jedha warri natti amananii jedha. Dubbadhu mee afaan haaraa? Yeroo ma fedhe dubbatama miti waan kanas hin beektu darbi. Hin beektu hiikasaa darbi. Okay. Afuura afaan haaraadhaan hin dubbattu amma? Darbi afaan haaraan akkasitti dubbatama miti gatii ta'eef darbi hin beektu waa'ee isaa hiikasaa si gachiif. Darbi okay sadaffaa bofa yoo qaban waan nama ajjeesu yoo dhugan isaan hin miidhuudha. Bofa qabee nu agarsiisi meet? Agarsiisu miti isa kana immoo hiikasaa sittan hima. Hiikan qabu lakkii hiika biraan dhiisi. Hiika isaanii fudhatta asitti immoo. Hiika wanni jedhamu hin jiru. Bofa yoo qaban jedha. Hiika afaan Oromoo miti macaafa qulqulluu hojii hafuuraati hin beektu mati rakkinni kee kanadha. Hin beektu itti fufne. Barumsa macaafa qulqulluu erga Yesuusin fudhatteeti ganaa fudhatta waan ta'eef hin beektu ati dandeettii akkasii hin qabdu. Dandeettii ittiin hafuura qulqulluudhaan malee hin danda'amu baay'ee macaafa hubachuun kanaaf hin akkasumatti. Eshi waan nama ajjeesu yoo dhugan isaan hin miidhu jedhan. Mee waan nama ajjeesu dhugi amma dhugi. Inni kun sitti hima waaqayyo waaqa kee akka malee hin eeggatin kan jedhu barreeffameera. Ani waan an beeku amma fakkeenyaaf gaaffii tokko asuma irratti sin gaafadha naa deebista. Lakki isa dura dhugii nu garsiisa. Gaaffii tokko sin gaafa naa deebista asumatti. Waan nama gaaffii tokko sin gaafa deebii kee kan ta'u ati mana noo beektu foloo na godhi ka. Nan gaafatin naa deebisi. Gaaffii nan gaafatin miti ammati hin dandeessa erga ta'eeti dhaggeeffadhu rabbitti namanta moo namantu. Viidiyoo ba'ii waan nama ajjeesu dhugii siin jedhe macaafa jedha. Jedha miti sobduuni
namni sobu namni macaafa qulqulluu jallisu kan Kiristoos miti. Ati immoo dura yoo taanaan hojii jallinaa gatii hojjettuuf Kiristoosiin gatiin amanini ati mucaa isa kan abbaa ormaati. Kanaaf dhugaa macaafa beekuu hin dandeessu. Garuu na dhageessa yoo ta'e allaatti nama hin taanaan dhageeffate macaafa qulqulluu wajjin hin taphachuu hin dandeessu. Barakii nama wayii la akkin jedhe kanan tuutaa dhiisi. Barakii nama wayii dhugime. Please na dhaggeeffadhu gaaffiinsi gaafadhu naa deebisuu dandeessaa ati asuma irratti isuma kana otoo isiin deebisaan. Barakiinaa dhugii siin jedhe kanan tuutaa dhiisi. Barakiinaa dhugii kee miti amma kun jecha oduudha kun oduu isa mandara keessaati. Akkasumatti gaaffiinsi gaafadhu deebisi. Allaatti ni amantamoo namantu. Amma chaalenjii si gochaa jira. Yoo dhugumatti Yesuusitti amantee jiraatte kanneen hunda keessaa waan tokko agarsiisa. Ati chaalenjii gochuu malee chaalenjii fudhatu fiigee? Nan fudhadhaa kan kee xumurree chaalenjii na goota. Na dhaggeeffadhu gaaffii kana siif hin deebisa. Xumurikaa. Ati amma as baatee waan nama ajjeesu ni dhugdamoo hin dhugdu? Amma sa'aatii kanatti hin dhugu. Sababiin isaa maaliif hin dhugdu jedhi na gaafadhu. Hin dhugdu. Bakka hin amanne Yesuusitti. Lakki sobduudha situ. Ani amaneera. Ani sobduu miti amaneen jira. Nan arrabsin please. Lakki maal kana jechuun amanne jechuun kee sobduudha naan jechaa jirta miti. Kanaaf iyyuu amaneera. Situ isan amanee hin amannee naan jechaa jirta. Ansiin hin jenne. Gaaffii sin gaafadha. Qoiga kan itti aanu si gaafadha xumurameera. Isaa ati oduu odeessuu malee hin dandeessu kan kee chaalenjiin taatuoti. Qoyi xumurree kana isaa warra dhukkubsatan irraa harka hin kaa'uu isaanii sun fayyuu jedha. Dhukkubsata tokko fayyisuu barsiisa. Sa'aatii kanatti hundumtuu yeroo qaba beektaa. Hundumtuu yeroo qaba. Okay. Namni yoo waldaa dhaqe faa malee mana yaalaatti dhaqee nama fayyisuu hin dandeessu jechuudha? Hin danda'ama. Deemi fayyisii nu agarsiisi amma halkan kana anatu baasii isaanatu danda'a nama tokko rambassaa yookaan ammoo naannoo kee hospitaala jiru dhaqiitii nama tokkorra nama hospitaala jiru nama tokko qofarra harka kaa'itii fayyisi anatu itti uummata kana duratti waadaa sii gala anatu baasii kee taaksii kee hundinatu sii cufa nama sireerra ciisu tokko dhaqee fayyisi tokkitti fayyisi agarsiisi. Yeroo dhaggeeffadhu siin deebisa gaa yeroo jaalala waaqayyootti malee yeroo ati waan ati miira keerraa kaaftee gaaffii kana gaafattee wanti ta'u hin jiru yeroo isaatti malee humtiin hin ta'u. Okay. Deebisa kanatti. Okay, kanaafuu ati waan amantellee hin qabdu yookaan waa lama yookaan isitu hin amanne yookaan dubbii kana dhugaa miti. Lakki dubbichi erga akkas ta'eeti atammati rabbitti ni amantamoo hin amantu. Ati ofiifuu hin amanne akkamitti gaaffii na gaafattare ofiifuu hin amanne. Afaan koo keessa na dhungadhuu jedha. Afaan keessa nama dhungachuun maalitti hiikama fuula qulqulluudhaan? Obboleessa ko. Hiiki afaan fuula qulqulluudhaan hiiki. Jaalalli kee daadhii wayirra waan caaluuf afaan koo keessa na dhungadhu. Afaan keessa waa godhanii dhungachuun maalitti hiikama? Baay'eela siif hin galu qaama fuula qulqulluun qabdu waan ta'eef hin hubantu malee ati jettee kanaa fudhatte. Na dhaggeeffadhu qa. Ati hiiki. Wociin kana hubadhu jalqaba boqonnaa tokkorraa kaasii dubbisi. Kunoo boqonnaa tokkorra hin jiraan. Boqonnaa tokkorra jira. Eeshi kutaa sana naa kenni. Kunoo siinee jira illaa boqonnaa tokkorra jira lamarra miti boqonnaa tokkorra jira. Dubbisi kamandirree dubbisi boqonnaa tokko. Jaalalli kee daadhii wayiniirra waan caaluuf afaan koo keessa na dhungadhu jedha hiiki gaafa qulqulluudha. Kutaa sanaa kenniiti anis dubbifadheetaniin wajjin teenyee dubbisne qo'anna gaama qo'annaa tasgabbiidhaan. Eesh maal hafuurri qulqulluun sitti ni muu kutaasaa akkamitti na gaafattaati? Oroo gudi. Maal obboleessa koo akkatti miti hin beektu. Galu siin jedheen tureen waa'ee fuula qulqulluun beektuudha rakkina keetu kanadha malee kana sitti ulfaatee miti amma. Ishi ati natti mi'a hafuura qulqulluu erga qabaattee hafuura qulqulluu macaafa siif eega ta'e boqonnaa kanallee asumaan sitti himu maa hafuura qulqulluun? Lakki akkasitti miti. Akkasitti miti isiin galuumsiif. Ela dhaggeeffadhu sitti nima. Ela dhaggeeffadhu akka beektaa. Dubartii sana eenyutti fakkeessee taasise. Inni akkas jechaa jiru kun immoo eenyudha. Isheen dubartittiin qophooftee heerumaa qophoofte sun immoo eenyudha kan jedhu ni kama. Amma isa kana immoo yoon amma isa zaree sitti hime ganaa gaaffii biraa kaasta waan ta'eef siif hin hubatamu jecha isaan qabu. Gaafuma tokkoon kaasu jaalalli kee daadhii wayiniirra waan caaluuf afaan keessa na dhungadhu kan jedhu kana hafuura qulqulluudhaan hiiki. Gaaffii tokkoon kaasuudhaan.
Dhoksaa macaafaa siif hin galu ati dhiisi gaafii macaafaa naa seenati. Gaafii macaafaa si madaalu anamma sitti maan jira miti. Anaan galii si yoo gale Macaafni qulqulluun. ati hiiki yoo si gale.